waan hattuun hattuma fudhata waan hattuma fudhata garuu inni namichi birriinsaa bade suni xiqquma sifachi babbarbaade hin dhiise badaan barbaanne badaan lettuuf hin cinqine maaliif akka bade waan beekuuf akkasi amma caaltuun amma guyyaa tokko lamaaf xiqqoo akkuma ilmi namaa kamutti akka dhaga'amutti dubbatte mucaasheellee fudhatte hin dhiifte cinqiisaa ofirra garuu inni hate akkatti hate waan beekuufi hicciitii hattuu waan beekuufi rafuu didee zorba jedha rafuu didee rimni hin qabatu ka hattuudha maaliif anuu hin hate waan ta'eef na jalaa hatamaa jedheetu zorba jedha akkam tumte reebde bar malabbaa keette bareedumaayyuu muktaariin jetti bar malabbaa keenya irratti akkatti dubartii fiddaa muktaaratti baga argatte dhugaa rabbi asiif baga ani muktaariif hin gaddu maaliif caaltuuratti dubartii fuudhuu miti caaltuun dubartii kumaatama meeqa caalti kunoo an jaalala jalqabee jedhe bakka caaltuun gasinii dhiifte mee irratti wal nyaadhame sin amma bakka inni ammallee kana jalqabe ishee har'a piraankiitiin eegalee beek har'a piraankiidha jedhe garuu hin qaqqaba maa qaqqabdaree shirki piraankii ta'e muktaar achi qaqqabee gaafa xiqqoo achi siqan piraankii jedhanii amma irraa fudhatti ishee kanarraallee irraa fudhatti jenee galee osooyyuu irraa fudhatte dhugaa rabbi akkam taati giiftii akkam taati bala wette bara harka kanaan hin rukutte mitiin caccabsite hin tumte caccabsite lafa keesse muktaariin dhugaa rabbi reebde akkam godhatti argitee akkatti nama aarsu masaanummaan argitee dhugaa rabbi engadda sirra ciisuu muktaar jette inni immoo ol si fuudhee baadiyyaa gubatte akuunoo muktaar sumaan deebisee gubuu jalqabe argitee akkuma caaltuun gubatte gubachuuf teessaatillee dhugaa rabbi mee ati akkuma itti oobsitee sabirii masaa iddootti fidattu rabbi siifaa kenna dhugaa rabbi maaliif caaltuullee ilmoo tokko qabdii ilmoo ishee xobsitii ati garuu jireenya kee taphate akkuma jireenya kee taphatte sittaa taphate akkuma jette kan sit taphate dhugaa rabbi ati ko durba waan taateefi gana qeerrootti hirmuu dandeessa turte garuu sit taphate muktaar tamma jireenya koo taphatte rabbi akkasii haa godhu taami sit taphate an jaalala eegala jedhee piraankii ta'e har'a piraankii ta'e borummaa dhugaa sii ta'a garuu akkamitti akkas aartaa waynee masaanuu akkas nama aarsiti hin ciniinte muktaariin dhugaa rabbii muktaariin akkana goote ciniinte bakka hin nyaatte dhugaa rabbii hin nyaatte bar dugdisa harkasaa karaa mirgaa kana hin ciniinte waan man ciniin wayina fakkaate dhugaa rabbii ani ciniin akka isan ciniin on ishee ciniina malee no isheen ciniin isa ciniina no ishee ciniina maaliif hin diddusheen akkana niitii qabuun beektu dhugaa rabbi osoo masaanumti gaafa namarratti dhuftani namichi haadha manaa qabamoo hin qabu jedha dura qoradha osuma beektanii akka jaama namatti hin fiigina osuma beektanii jireenya namaa hin diigina dhugaa rabbi rabbiin jireenya keessan haa diigu masaanota dhugaa rabbi akkatti nama gubdan amma ishee kuni caaltuun akkuma amma bobaatee gubattee ciincoftee michittii kana darbatte kana akkasuma gubattee dhiifte isheenillee sin darbanne isheenillee dhiifte gubattee tuuma mucaasheetti ol deebitee teessee obsite dhugaa rabbii obsituun ko miskiina tiyya caaltu dhugaa rabbii ana haa nyaatu kaa obsitee teesse bakka ol deebite hin teesse mucaashee qabatte garuu muktaar gana akkana sin ashkaraa akkana shamarran gurbaan hin bareeda mataa kana firiizii godhate isin bareedu masalaaltanii faana fiigdanii inni gana tokko keessatti taasa muktaar kacaaltuu dhiise amma kacaaltuu irratti intala kana fuudhe amma dubartii intala kana dhiisee hin fuudhu jettanii yaaddu dhugaa rabbi garuu baguma piraankii go'ee nu agarsiise dhugaa rabbi baguma piraankii irraa gootan wayini akkatti gammade piraankichi argee wayini osuma dhugaa wal fuudhu baatanii yuun intala sana faana baguma ishee kana piraankii nu godhan bagumallee takka sukkaara ishee ibbanuu gashan mee itti nu deebisa ammallee piraankicha dhugaa rabbi takka haa iyyitu masaanuun akka nama gubdu haa agartu akkatti isheen nama bobeessitu haa agartu dhugaa rabbi akkatti isheen jireenya namaa diigdu haa agartu oromoo miidiyaan ijaasa masoo jiranii nama tokkorraa jaarsa namarraa fudhachuu ani immoo ifa manaa godhaa malee hordoftoota kiyya keessa immoo aarii kiyya ba'an jira dhugaa rabbi aarii wayii takka hin qabu gaafa waa'ee masaanuu kana haasa gadi bisheessan haasa sirriitti akkatti ciniinadhe haasa waa'ee masaanuu kanaa sinii gala sirriitti haasa ammatoo jakii argatte na baqattan ilaaltan viidiyoo kiyya dhugaa rabbi ilaaltan na baqattan sinii gale na baqattane tun agartane gaafa waa'ee masaanuu haasoo sirriitti gadi fageenyaan haasoo barbaadan dhugaa utuu argeemmoo akkatti hin kukkuta ishee kukkuta
كوكو تدام فشيت ناقة وقارب بزيت وزيتي تناقة زيتي ما مودة يتنقى جاري قايتو كبيتي وثاتي قريش ناقة جيني شاديكو مسانو جيني لما ديك وقارب ربي سناديكو مسانو تيل وقارب ما جار سنة ما نمرا فدأجو أكد سنين هرب أبدان أكد سنين هرب أبدان جار سنة ما نمرا فدأجو جيني لما ديكو مي ماسي فيدامي وقارب مي مالسي ديكو دامي قوي qeerroo matti yoo hirumtanoo amma isheen kun akkama isaan nama gootu har'a agarte kuno caaltuun illee kunoo akkuma kee gubatteetti akkuma kee boossi akkuma kee maraattee gaafa jaarsa ishee dhabdee dhugaa rabbi akkuma kee mimmaa ishee cobsitee teesse argitee akkatti nama gubu isheen muktaarii illee reebne dhugaa rabbi miskiintittiin ati garuu muktaanii reebde barsiina quufee bar muktaar dabadabbi qaabisa kana goote lapheessaa kan dugdasaa kan dhugaa rabbi entomte intalallee fuutee lafatti cillim dhugaa rabbi lamaan isaanii kaballaa kana cillim ngoone intalli baqatte muktaarillee achi siqe maali garuu sillabatanii garuu hin danda'amtu intaloon firummaa ayyuu qabdi yoo na fakkaate intaloo jaartii Saidoo sana firummaa jaartii Saidoo waan qabdu natti fakkaate dhugaa rabbi kaballaa namatti fiigani garuu bagumaarra naa gubdan uffee akkatti gammade dhugaa rabbi akka malee gammade baguma takka iyyite baguma takka akkuma sukkaaratti kaaftani bakka takkuma hagana iyyuun ishee nuu dabala takka piraankii cammade dhugaa rabbi pirankii boombii osoo pirankii akkasiin agarreen mee takkaa dabala dhugaa rabbi guyyaa tokko dabalaa fi guyyaa tokko immoo muktaar akkuma ishee boosutti daqiiqa 30 waraabame dhugaa rabbi bakka daqiiquma 30 waraabaati akka isheen taatu ishee ilaalla dhugaa rabbi haa ilaaltu caaltu illee akka isheen taatu maaliif ishee miidhuuf osoo hin taane haala masaanummaa haa barattu masaanummaan akka nama gootu haa bartu yeroos caaltuuf illee barti maal jetti isheen caaltuti jazba gawwa jaarsa kee akkas goota jaarsa fi akkas goota atarramaa jaarsa kee tumtaree qabde jaarsa kee hiisiftaa jette jaarsa ofiisa qullaatti buusan hiisiftaa atarramaa tumtaree jaarsa kee miskiintitti ji'umayyoo ta'uun gahi atarramaa tumtaree maan rakkannaan baguma amma kana nu waarte dhugaa rabbii nu gammanne baay'ee